Harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenyaa akkam jirtan nageenyi keessan badhaadha. Ardaa marii keenyaa arraatiin dhimma nagaa irratti xiyyeeffanna. Dhimma nagaatiin keessattuu akka biyyaattis ta'e akka naannoo Oromiyaatti hawaasni yookaan qaamolee hawaasaa garaagaraa nagaa buusuu keessatti gahee akkamii qabaatu? Keessattuu gama amantaatiin abbootiin amantaa maal gochuu qabu? Gama mootummaatiin hawaasni maal gochuu qaba waan jedhu irratti abbootii amantaa stuudiyootti affeerrannee turtii kan waliin qabaannu ta'a. Abbootiin amantaa keessummaa godhannee stuudiyootti affeerrannee kutaalee garagaraarraa amantoota garagaraarraa hunda stuudiyootti affeerranneeti jirra. Amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaarraa Malaaka Haayil Abbaa Afoorqi Yohaannis itti gaafatamaa kutaa lallabaa Wangeelaa Itoophiyaatii fi gumii abbootii amantaa magaalaa Shaggaritti walitti qabaa asitti nuuf argamaniiti jiranii. Amantaa Islaamaa irraa immoo Sheek Mahmud Hussein itti gaafatamaa mana marii dhimmoota Islaamummaa magaalaa Adaamaatii fi akkasumallee immoo miseensa mana maree Islaamummaa federaalaa nuuf argamaniiti jiranii. Amantaa Pirotestaantii irraa immoo ergamaa Dr. Waaqtolaa Caalaa barreessaa olaanaa tokkummaa waldootaa gaaddisa Wangeelaa irraa obbo Maammoo Gadaa amantaa waaqeffannaa irraa stuudiyootti nuuf argamaniiti jiranii. Keessummoota keenya duraan dursinee yeroo keessan nuuf qooddanii stuudiyoo OBN'tti nuuf dhufuu keessaniif hedduu isin galateeffannaa. Baga nagaan dhuftan. Bu'uurri amantaa kamiitu bu'uurri isaa nageenya. Keessattuu akka biyyaatti nagaa biyya kanaa eegsisuu tasgabbeessuu itti fufsiisuu keessatti gaheen amantootaa yookaan manneen amantaa hunda keessatti waaqeffatanii murteessaadha. Sababi isaa immoo namni amantaa hin qabne hin jiru. Hundi isaanii gaaddisa amantaa hunda jalatti garaagarummaa qabaatanu malee gaaddisa amantaa jala jiru waan ta'eef nageenyi ilaalamaa amantaa keessaniitiin akkamiin ibsama? Egaa akka amantaa Itoophiyaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti amantichi kan bu'uureffate nageenya irratti. Kiristoos gara biyya lafaa kanaan naa dhufu lafarra bu'eet nageenya labse. Nageenya labsee nutis immoo nagaadhaan akka jiraannu nagaadhaan akka biyya lafaa kana moonee gara isaatti akka deemnu biyya lafaa kana irratti wangeelaa Maatiyoos boqonnaa 19 lakkoofsa 28 irratti deema ummata koo waamaa nageenya lallaba jedheet ummata kana ajajeera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Kanaaf bu'uura amantichi nagaadha. Bu'uura amantichi nagaatu labsama. Kanaaf amantichi nagaa waan labsuuf namoonni Itoophiyaa Ortodoksii Tawaahidoo keessa jiranii galmi isaanis nagaadha, jireenyi isaanis nagaadha, kan itti amananis gooftaa Yesuus Kiristoos nagaatu labsama. Kanaaf bu'uurri amantichi nagaadha jechuudha. Nageenyi akka amantii Islaamaatiitti bakkee guddaa qaba. Al-Islaamu huwa salaam. Islaamummaan nagaha jedha. Maqaan Rabbiillee nagaha. Achirra maqama Rabbii irraayyuu qooda fudhata nageenyi kun. Ammallee nageenyi amantiin kun nagahatti yaamuu keessatti yoo walitti dhufan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waliin jedhan nama tokko itti dhufan nageenyi Rabbii rahmanni Rabbii sirra haa jiraatu jedhan du'aa'ii godhaniif jecha. Maaliifi yeroo hundaa akka ilmi namaa waa'ee nagahaa kana leellisu akka waa'ee nagahaa kana hubatu ammallee nagaha kana keessa jaalalatu jira jedhan rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam afshu salaama baynakum salaama kana guddisaa baay'eessaa iddoo keessanitti wal gaafadhaa jedhan. Maali jennaan isatuuyyuu beeytanii iddoo nama jaalala namaa fida. Nageenyi yeroo hundaa jaalala. Nageenyi yeroo hundaa nama hawata. Nageenyi bakkee hin jirretti wannummaan hin jira jedhamee yaadamuu hin jiru. Amma nuti asuma kana akkatti teennee waa'ee nagahaa mari'atuuf waa'ee nagahaa dubbachuuf nageenyi bakkee kana jiraannaan biyya tana keessa magaalaa kana keessa jiraannaan. Kanaaf nageenyi islaamummaa keessatti islaamummaa jechuun huwa salaam innummaanuu nagaha jechuu innummaanuyyuu amma fakkeenyaaf ayaan qur'aanaa
آيان قرآن واي نجاها إرّا بكي أفرتمي أفرتي دبتمي قرآن كيست بكي أفرتمي أفر واي النجينا كوني جتشون بوتا قد كنو سلام على موسى سلام على يعني عيسى يعني هم سلاما كان لليسا سلام ما كان كيستي مجاف كل كينيا كيستي سير أمماتي كافتي هجا ملتات يودو بفتو سيادي بأفري في سدتمي سدي أول واين نجا بالريفة مجرى سيادي بأفري سدتمي سدي أول كتا مجاف كل يدو غرا غرا كيستي واين نجا بالريفة مجرى بؤري أمانتا كينيا إني قداني قفتا كينيا يسوس كريستوس دفي غربية لفا دفي كان إني نولبسي واين نجاتي سجل قبا warra nagaan qabneef nagaa labse kanaafi maqaadhumti waaqayyo immoo nagaadha maqaadhuma isaarraa yookaan nagaadha jechuudha Iyesuus Kiristoos angafa nagaa jedhamee waamama kanaafi angafa nagaa yeroo jennu waan hundumaatti mataa kan ta'e nagaa kan labse akkasumas immoo nagaa kan kennu jechuudha kanaafi gaa akka barsiisa waldaa kiristiyaanaa amma jiraniiti yookiin hundeen keenya dhimma nagaa irratti bu'uureffatee wanti nuti dubbannu waan ta'eefi akkaataan bulchiinsa garaagara yoo ta'e iyyuu hundeen keenya macaafa qulqulluudha waan ta'eefi hundeen macaafa qulqulluu kanaa maali yoo jenne nagaa irratti bu'uureffate jechuudha sababni isaa amantaan keenya nagaa labsaa nagaa dubbataa hojjitoonni mana wangeelaa waldoota kiristiyaanaa kana keessa jiran illee bal'inaan nagaa kana irrattidha kan isaan dubbatanii jechuudha. Sababiin isaa macaafni qulqulluun wanti inni nagaatti iddoo kenneef inni guddaani nagaan yoo jiraate malee nyaachuu hin dandeessu. Nagaan yoo jiraate malee dhuguu hin dandeessu. Nagaan yoo jiraate malee baatee galuun ulfaataadha. Kanaaf nagaan sababa jiruuf ammaas teenyee kan dubbataa jirru. Kopheen nuti uffannu, suufiin nuti uffannu, uffati nuti uffannu, nyaati nuti nyaannu, saatiin nuti keewwannu, warqeen nuti keewwannu, manni nuti itti gallu hundumtuu gatii qaba. Gatiin isaa beekamaadha. Meeqaan bittee meeqaan argatte kan jedhamu gatiin isaa beekamaadha. Garuu nagaan gatiin qabu. Gatiin nagaa ola guddaadha. Gatiin nagaa hammana jettee tilmaamuu hin dandeessu. Gatii nagaatii fi doolaaraani, yuuroodhaani yookiin warqeedhaani yookiin birriidhaani wanta tilmaamtu miti jechuudha. Oromooni yaa nagayaa hanga nagayaa maaltu gahaa jedha. Kana jechuun nageenyi waa hundaa ol ta'uu ibsa. Gara biraatiin amma namni walitti dhufee warra tokko dhufe nagaa bultanii jedhanii galgala hoo dhufe nagaa ooltanii jedhanii nama soggaatti dhufe nagaa wal gaafata namni nagaa wal gaafanna jedhanii waa hunda duraa namni nagaaf akkam bakkee guddaa akka kenne nageenyi hagam barbaachisa akka ta'e gochuma namni guyyaa guyyaadhaan godhu kanarraa'u nagaa ooltanii nagaa bultanii jedhanii wal gaafatuun namni walitti hoggaa dhufe nagaa qabdaa jedhee wal gaafatuun waa hunda duraa nageenyi akka guddaa ta'ee fi namaaf bu'uura barbaachisummaa waa hundaa caalaa nageenyi akka jiru waan guyyaa guyyaadhaan namni godhurraa illee argaa jirra. Kanaafuu barbaachisummaa nagaa nama dhiisiti bineensi illee nagaa barbaada. Wanni lubbuu qabu hunduu nagaan bulee nagaan oolee galuu barbaada. Wanni nama qofaayyuu miti. Bineessumaafuu waa hundaafuu nageenyi barbaachisaadha. Nagaa hoo qabaate wanni hunduu nagaan bobba'ee galaa. Kanarraa kan ka'e akkuma amantii biraa karaa waaqeffannaatiinis nageenyi guddaa ta'uu hawaasa birattis beekamaadha. Barbaachisummaa nagaati irratti namni kamuu nama silaa akka amantiitti amantii qabu dhiisiti bineensi mukaatuu nagaa barbaada. Nageenyi uumama namaatiif hundaafuu barbaachisaadha. Bakka nageenyi hin jirretti homaa wanni yaadamu hin jiru. Nageenyi dursa kennamaa fi akkuma amantii biraatitti waaqeffannaa birattis. Nagaa buusuu keessatti gaheen abbootii amantaa maal ta'uu qaba? Waaqayyoon nama baay'ee keessa isaan filateera. Kan ortodoksiis haa ta'us, kan musliimaas haa ta'u, kan pirootestaantis namni amantaa nan lallabaa jedhee waaqaan filatameet gara biyya lafaa kana kan dhufe kan muudame hundumtu gaheensa guddaadha.
ummata isaa sana amma fakkeenyaaf nageenyi duraan dursee beetasabaarra abbaan manaa fi haadha manaan ijoollee horatanii sana nagaadhaan guddisuu qabu. Akka ijoollee isaanii nagaa ta'anii guddatanii barumsaan qaroomanii akka guddatanii gahee abbootii amantaa guddaadha. Beetasabaa amma akka ortodoksiitti beetasabaa ijoollee irratti hojjenna. Abbaa manaa fi haadha manaa irra hojjenna. Maaliif isaantu achi keessatti ilmi namaa oomishamee ba'a. Oomishamee gaafa ba'u immoo ilmi namaa kun nama gaarii ta'ee akka guddatu, barumsaan akka qaroomu, biyya isaa akka jaalatu, naannoo isaa akka jaalatu, saba isaati biyya keessatti sabaaf sablammoonni baay'ee jiru. Isaan faana akkamitti buluu akka qabu duraan dursee haadhaaf abbaa irratti in hojjetama. Achirrattis barumsa irrattis in hojjetama. Nageenya hin jiru taanaan namni oolee buluu hin danda'amu. Amanticha ofimti isaa dhaabbatee deemuu hin danda'amu. Amantaa ortodoksii jenneet amma achi keessatti kurfoofnee wal ijaarree jiraannu kun nageenya hin jiru taanaan maal irratti teessa? Biyya nagaa taateeti amantaa kee gaggeeffatta. Biyya nagaa oo taate amantaa kee lallabda. Biyya barsiifta. Ofis baratta. Biyyi nagaa hin taatu taanaan rakkoo keessa of hin galfatta jechaadha. Kanaaf abbootiin amantaa gaheen isaanii guddaadha. Maaliif? Ijoollee irratti hojjetu, dargaggoo irratti hojjetu, jaarsa irratti hojjetu, nama baratee irratti hojjetu, nama hin baranne irrattis hin hojjetu. Haasaan isaanii galmi isaanii guddaadha. Kanaaf abbaan amantaan sammuusa gaarii hin ta'u taanaan biyyatu diigama, biyyatu bada. Amma fakkeenyaaf amantaan seeraan waa'ee nageenyaa hin barsiisu taanaan waa'ee walitti dhufeennaa waa'ee ammas hin jettan kanaa yoo hin barsiisu ta'e itti fufiinsa biyyaa keessatti biyyi gaaffii keessa galti jechuudha. Gaaffii galaa ijoolleen guddatanii hawaasa keessatti illee waan hin taanetu uumama. Kanaaf abbootiin amantaa duraan dursee gaheen abbootii amantaayyuu amantoolee biyyittii kana keessa kan jiranii isaaf kabajalaachuu qaba. Amma ortodoksiin musliima kabajuu qaba, protestaantii kabajaa qaba, abbaa gadaa kabajuu qaba, abbaa waaqeffannaa kabajuu qaba. Maaliif maal jedha macaafni qulqulluyyuu kan keessiif ta'uu malu obboleessa keetiifis taasisi. Ammati ani nan nyaadha biddeen na barbaachisa taanaan siifis biddeen hin barbaachisa jedhee yaaduun qaba. Nageenya na barbaachisa taanaan obboleessi koos nageenya hin barbaachisa jennee bal'ifnee akkattiin ilaaluu qabna. Hawaasa Itoophiyaa kana keessa jiraatu hundi isaanii amantaa gaaddisa amantaa jala jira. Kaan ortodoksii jala, kaan amantaa islaamaa jala, kaan immoo protestaantii jala, inni kaan immoo waaqeffataa. Haa ta'uti garuu rakkoon nagaa darbee mul'ata. Dhalootii kana keessatti immoo hirmaatanullee warruma amantii keessatti gama kaaniin amantaa dhuunfaa isaanii warra qaban amantaa bakka bu'uu haa baatanii malee. Kanaaf amma rakkoon akkanaa kun gaafa uumamu waan kana barsiisuu keessatti abbootiin amantaa gahee isaanirraa eeggamu akka barbaadamutti bahataniiran jennee yaanna. Hin baane. Fakkeenyaaf ani ortodoksiin naan barsiisu Itoophiyaa keessa kan jiru obboleessa keetii. Musliimas haa ta'u, protestaantis haa ta'u, waaqeffataa haa ta'u obboleessa keetii akka keetti yaadadhu akka keetti jaaladhu jedheetan barsiisuun qaba. Amma namoonni tokko yeroo amma ijoolleen dargaggoonni lafaa dhufaa jiranii dalga deemuu daandii isaanii qabatanii deemuu wallaalaa jiru. Fakkeenyaaf itiksii irratti waan adda addaa sooshaal miidiyaa kana keessatti hirmaatanii daandii isaanii gadhiisaa jiru. Isaan kana eenyutu qajeelsuu qaba? Abbaa amantaa. Amma ortodoksii keessaa naman taane innaa ba'u musliimni ortodoksiin hin barsiifne. Hirrina keenya barneeti isa booriif yaaduu qabna. Hirrina qabna. Amma macaafni qulqulluun natiin jedha waan naman tuqiin jedha naman rukutiin jedha naman ajjeesiin jedha macaafni qulqulluun. Isa keessatti kan amma nama ajjeesanii nama balaalleeffatanii nama jibbaan horatanii kan deemanii na ilaallu eenyutu nuti hin barsiifne jechaadha hirrina keenyadha. Hirrina koo kana hoo duucheetanii namoota irratti lubbuu nama irratti xiyyeeffachuun qaba. Soora biyya akka nagaa taatu dargaggeessi shamarroonni qeerroon hundumtuu nagaa biyya kana keessatti akka ta'u gahee koo ba'uun qaba. Gaheen abbaa amantaa gahee guddaa bu'uura nama tokko godhuuti. Bu'uura nama
waan gaarii barsiisuuti. Fakkeenyaaf ilma tokko yoo argatu namni intala takka yoo argatu namni hawwiin isaa maali? Amantii inni hordofu san akka gaariitti barachuudha. Amantii biroo tuquu dhabu. Maaliif amantiin kun yoo wal kabaje malee yoo wal jaalate malee nageenyi tasgabbaahan hin argamu. Biyyi teenya tun biyyi Itoophiyaa tun seenaa bareeda qabdi. Seenaan bareedni isii maali? Namni amantii walitti hin bu'u. Haga har'aatittu namni amantii walitti hin bu'u. Kana ka fide maali? Abbootiin amantaa waan gaarii barsiisuudha. Amma akka seenaatitti yookaan akka aadaa islaamaatitti abbaan kun lama jedha. Abbaa argate ka qaamaa jechuudha. Abbaa nafsee jedha ruuhii. Abbaan argate suni abal jasad abbaa qaamaa jedhama. Ilma ibaluu ka jedhamu kun. Abbaan ruuhii immoo ka isa qajeelchu jecha abbaa amantiiti. Ruuhii isaa tana yoo jallate eenyu itti gaafatama? Abbaa amantii kanatu itti gaafatama. Isa tuuyyuu qajeelcha gorsee ummanni kun isatti dhufa. Masjiida dhufa. Ka eegas mootii kiristaana illee beet kiristaaniin dhaqa. Akkasuma ka waaqeffata illee eenyu itti gaafatama ummata kana? Abbaa amantiiti. Yoo dirqama ofii hin bahin. Dirqama isaa bahuun immoo barsiisu. Waan gaarii barsiisu. Adaba barsiisu. Fakkeenyaaf wanni biyya balleessurraa saamuun biyyi hin badde. Namni wal dhahuun, walirraa hatuun, walirraa fudhachuun kun biyya balleessaa deema. Kana eenyutu barsiisa? Abbaa amantiiti. Kana eenyutu barsiisa? Warra masjidaati. Warra masjidaati. Ilmaan tun eenyuun hordofti? Isa hordofti jecha abbaa amantii kana hordofti. Irra abbaa ofii irrallee haadha ofii irrallee abbaa amantiiti. Waan abbaan amantii jedhe san galtee haasoyti ijoolleen. Har'a shee baluu bara akkana jedhee jettee abbaa gaafatti. Mucayyoolleen akkas gaafatti. Kanaafi abbaan amantii kamiyyuu nagaha keessatti, biyya ijaaruu keessatti, biyya qajeelchuu keessatti qooda guddaa qaba. Kana beekuun immoo isarraa baay'ee eegamu. Kana beekee abbaan amantii biyyi tuni rabbii gaditti namni biyya tana ilma xiqqaa qajeelchuu qabu, jaarsa guddaa kallattii itti argisiisuu qabu isaa ana jedhee beekuu qaba. Ana jedhee beekuu qaba. Wayitii beeke faaqidu shayii laa yuutii jedha. Namni waan qabne hin kennu yoo hin beekin kunu rakkoo mataa isaa qaba jecha. Kanaaf abbaan amantii nagaha labsuu keessatti, nagaha biyyattii ijaaruu keessatti, ilma xiqqaa gara sirrii ta'etti fiduu keessatti, namoota gugurdaa hayyuu namni amantiidhaan hayyuu fedhes yoo ta'e amantii isaa beeytee akka gaariitti hordofa. Amantii isaa akka gaariitti hordofu amantii nama kaanillee kabajuu qaba. Nuhi biyya kana keessatti akkuma amma nama afuriin asitti wal geenne kana namni kun nu amma waliin jiraan yoo walitti dhufne akka gaarii namni nu duuba jirullee akkasitti jiraachuu qaba. Fakkii ta'uu qaba. Waa'ee nagaa mootummaa utuu hin ta'in dhiphachuu kan qabu, waa'ee nagaatiif baay'ee yaaduu kan qabu nu warra tajaajiludha jechuudha. Sababni isaa nagaan kun yoo jiraate malee lallabuu barbaanne, tajaajiluu barbaanne, tajaajiluu waan hin dandeenyeef. Isa kanaaf iyyuu geggeessitoonni abbootii amantaa dhimma nagaa kanarratti bal'inaan barsiisuudhaa fi irratti hojjechuutu nurra jiraata jedheetan yaada. Ati yoo nagaa taate ollaan kee nagaa ta'a. Ollaan kee nagaa yoo dhabe garuu situ nagaa dhaba. Fakkeenyaaf halkan keessa sa'aatii 9 sa'aatii 8tti namni tokko yoo ka'ee safara keetii iyye kan nagaa dhabe namicha ollaa keessan kan iyyaa jiru namichadha. Ati immoo raftu asii. Utuu hin jaallatin sababa namni ollaa keetii sun nagaa dhabee fi dirqama kee irraa kaata jechuudha. Garuu yoo inni nagaa ta'e atis nagaa taate maatiin kee yoo nagaa ta'e ollaan kee yoo nagaa ta'e akkasumas amantoonni ati geggeessitu yoo nagaa ta'an
atillee nagaatti boqotta jechuudha. Ifin amma fakkeenyaaf akka gaggeessaa abbaa amantaa tokkootti miseensota waldaa keenyaa keessaa namni tokko dhukkubsateera hospitaala jira yoo naan jedhanii sammuun koddoo sana na jira danda'eera. Sababa namni sun nagaa dhabeef, sababa namni sun dhukkubsateef rakkoon tokko irra ga'eef jechuudha. Kanaaf itti gaafatamummaan keenya dhimma nagaa barsiisuu irratti iddoo guddaa fi iddoo olaanaa qaba. Waan nagayaa kana dhaloota barsiisuu keessatti qaawwi jiru jira. Waa'ee nagaa kana dubbachuu irratti yeroo tokko namoonni nagaaf siyaasa yerootti walitti fidantu jiru. Nagaan siyaasa miti, nagaan jireenya. Kanaaf namoonni hundumtuu nagaa kana barsiisuu danda'utu irra jiraata. Nagaa kana dubbachuu danda'utu irra jiraata. Ifin sammuun nama hundumaa nagaa barbaada. Namni kamiyyuu abbaa barbaadde maraatuu karaarraa hoo gaafatte nagaan barbaada. Eenyuyyuu nagaa barbaada. Garuu rakkoon jiru maa inni waa'ee nagaa isa barbaadanii sana dubbachuu dadhabuudha. Waan manni isaanii nagaa akka ta'u, biyyi isaanii nagaa akka ta'u, waldaan isaanii nagaa akka ta'u, dhalooti nagaa akka ta'u barbaadu namooti baay'een. Garuu waan nagaa sana fidu immoo hin dubbatanii jechuudha. Wanti nagaa sana booressu baay'een immoo maal keessaa dhufa? Dubbii nuti dubbannu irraa dhufa jechuudha. Wantoota dhalootatti ergaa nuti dubbannu irraa dhufa jechuudha. Kanaaf iyyuu hanqinni immoo tajaajiltoota warraa wangeela abbootii amantaa ta'an kana bira jira yoo jette eeyyee jira. Tokkoffaa maaliif xiyyeeffannaadhaan dhaloonni waa'ee nagaa kana baree nagaan nama biraaf utuu hin ta'in isa jalqaba ana mataa kootiif nagaan. Kanaaf isa kanatti baay'een isaanii xiyyeeffatanii hin hojjetan. Kana irratti gara fuula duraatti anas ta'ee namoonni na fakkaatan dhimma nagaa kana irratti hojjechuutu irra jiraata jedheetanii yaada. Hatuun, ganuun, ajjeesuun, sobuun kun hunduu yakka ta'uu ilmi namaa hin beekaa. Akka amantii waaqeffannaatitti piraktisiitu barbaachisaa jedhamee amanama. Abbaan amantii tokko haga afaaniin dubbaturraa hawaasa keessa jiraatu keessatti dhugaa hojjetee gaarii ofii isaatii fakkeenya ta'ee fakkee ta'uu qaba. Santu barnoota ta'a namaaf. Qulqulluu ta'anii waan gaarii hojjetanii nama sirnaa ta'anii waan kana barnoonni dhalootatti kan dabru gadaan illee piraaktisii nama bocee hoo guddisu akkasitti namni dhugaa fudhatee dhugaatti amanee dhugaa eenyu fudhatee duntee nama nagaa kan barbaadu namni eenyu fuudhu miti. Ofiif nagaa na barbaachisa. Hoonan kan biraatii nagaa kenne anis deebi'ee nagaa argadha. Nagaa nama biraatii irraa barbaaduu dura anuu nama biraatii nama nagaa ta'uu qaba. Jaalala nama biraatii barbaadu irraa anuu nama biraa jaalatuu qaba. Waan an facaaseen argadha malee waan ani facaasin makaruu hin danda'u. Waan hojii kiyyaa tan argadha waan hundaa deebinnaa deebi'u hunduu akka hojii kiyyaatitti naa deebi'a. Kanaafuu sababa nama biraatirraa waan gaarii argatuudhaaf fakkii gaarii ta'uudhaaf gochaan agarsiisutu nu barbaachisa. Namni gochatti hiikuu dadhabuutu kanumti waa barsiisu sunu ofii isaatii hawaasa biratti warra isa hordofu san biratti of eeggannoodhaan dhugaa hojjetee haqa hojjetee agarsiisuu hoo dadhabe barnoonni inni kennu sun hunduu gatii hin qabu. Jaalala namaatis haa ta'u, dhugaa kabajuus haa ta'u, karaa dhugaa deemuus haa ta'u, safuu eeggatus haa ta'u, waan hundaa caalaa gochaan agarsiisuu qabnaadha. Abbootiin amantaa barsiisaati jiru. Haa ta'uti garuu akka barbaadamu haga barbaadamu baay'ina dhaloota harkaa qaban waliin wanni nuufaafu qaawwi jira jettaniiti kaastaniiti jirta waan ta'eef qaawwa san cufuuf immoo falli jiru maan nagaa biyya kanaa itti fufsiisuuf. Qaawwa kana cufsiisuudhaaf isa darbinee irraa isa deemaatti turre moocii sana dhiifneet daandii haaraatti deemuu qabna. Isa kaleessatti deeman ture nan baafne amma immoo dhaloota fayyisuudhaaf dhaloota gargaaruudhaaf kutadheetan akka gooftaa Yesuus Kiristoos akka abbaa koo akka lafa kanarratti keessummummaadhaan na fidatee akkan barsiisu eeggina taasise nama kutannoo murannoo dhaabbadheetan barsiisuun qaba. Fakkeenyaaf haa fudhannu namoonni mana sirreessatti kan jiratan oo ilaalle nama musliima keessa warra jiruudha warra ortodoksiidha maal taanii hidhamanii naa jennu nama ajjeesanii nama saamanii abboommi waaqayyoon immoo nama saamiin jedhu nama ajjeesiin jedhu. Kanaaf hirrina keenya kana
hirrina kooti jennee fudhanneet gara fuulduraaf dhaloota fayyisuudhaaf biyya fayyisuudhaaf kutannee hojjechuun nu barbaachisa. Nageenyi bu'uura waan hundaa jecha irratti walii gallee jirra. Hir'inna jiru immoo abbootiin amantaa waan kana itti gaafatamummaan isaanii guddaa jennee jirra. Hir'inna kana hiikuuf hir'inna kana gara jijjiiramaatitti fiduuf tokkoffaa haaluma amma itti mari'ataa jirru kana. Haalli amma itti mari'ataa jirru kun waan hir'inna jiru san fooyyessuu irraa tokko. Maal jennaan yoo haasoynu anatu haasaa malee hawaasa bal'aaf haasaa jecha abbootii amantaa bal'aaf haasaa jechuudha. Tokko kanuma. Inni lammataa hubannaa walii kennu abbootiin amantaa kun nama rabbiin wal dabarse namni uumamaan wal tara shayni sheeka tara aaqilli aaqila tara namni rabbiin beekumsa itti kenne sun nama birootii qooduu qaba wal hubachiisuu qaban jechuudha. Amma abbootummaan amantee hir'inni jiru kun rakkoon biyya keenya keessatti jiru ka wal jaalachuu dhabu walitti dhufuu dhabu fakkeenyaaf namni waa hatuun namni waa balleessuun namni ardaa keessatti waan hin taane mul'isuun kun eenyu itti gaafatama? Abbootii amantaatu itti gaafatama. Jaarsotatu itti gaafatama. Namni hunduu itti gaafatama ofii bahuu qaba. Walillee hubachiisuu qaba. Walitti dhufee mari'atee biyya tana yoo amma akka magaalaa keenyatti nuti warri abbootii amantaa kun walitti dhufne maaltu jira? Adeemsi uummanni keenya itti jiru kun adeemsa sirrii moo sirrii miti? Sirrii yoo jenne sirrii isaa wal amansiisu jira. Yoo sirrii miti waan jijjiiramuu qabutu jira yoo jenne waan san eeganaa jijjiiru jira. Kanaaf qaawwa kana cufuuf tokkoffaa akkuma amma jirru kana lammata mootii beeytee walitti dhufnee wal hubachiifnee namni rabbiin beekumsa wal dabarsee walirra jiru wal hubachiisee xiyyeeffannaa nama isa hordofu irratti godhe eegaa fi akka walii galaatitti illee akka jennisa walitti dhufee namni waliin mari'atee waa'ee nagaha biyyaa waa'ee eeganaa mootii tokkummaa waa'ee waliin namni waliin jiraachuu kanarratti marii akkanaa kana geggeessituuyyuu qaawwa san cufaa. Hojii nageenyaa akka mootummaatti illee hojjetamaa jiru akka abbootii amantaatti illee hojjetamaa jiru kana galma barbaadame haganni ga'uuf hojiin misoomaa akka ariifatuuf itti gaafatamummaan keessan hoomaan. Macaafni qulqulluun waan hamaa jibbaa gaarii immoo godhaa nagaa barbaadaati isa duukaa bu'aa nuun jedha. Kana jechuun waan hamaa ta'ee waan jibba fidurraa gortee wanta gaarii tokko hojjechaa nagaa barbaanne akka duukaa buunu macaafni keenya qulqulluun nutti hima. Kanaaf gaafa nagaa kana duukaa buutu hojjechuu dandeessa. Gaafa hojjettu immoo jijjiiramuu dandeessaa guddinatu dhufa jechuudha. Gama abbootii amantaatiin yoo fudhanne jijjiirama biyya kanaa keessatti gama barumsaatiin yoo fudhanne barumsi beekumsi biyya kana keessatti akka inni lafa qubatuuf ga'ee olaanaa kan taphate abbootii amantaati. Abbootiin amantaa quraana barsiisuurraa ka'ee qubee barsiisuurraa ka'ee giizii barsiisuurraa ka'ee giriikii barsiisuurraa ka'ee yoo fudhatte ga'ee olaanaa taphatanii jiru. Biyyi keenya Itoophiyaan beekumsaan yoo fudhatte yookiin guddina dinagdeetiin yoo fudhatte ga'ee olaanaa taphatanii jiru. Fakkeenyaaf gama amantaa ortodoksii yoo fudhatte mana barumsaa gurguddaa ijaaraniiru. Kilinika, hospitaala gurguddaa ijaaraniiru. Amantaa musliimaa yoo fudhatte biyya kana keessatti mana barumsaa gurguddaa ijaaranii dhaloonni achi keessatti qaramee kan biyya bushaa jiran jiru. Gama amantaa pirootestaantiitiin yoo fudhatte akkasuma mana barumsaa ijaaruudhaan kilinika ijaaruudhaan karaallee ijaaruudhaan bishaanillee baasuudhaan hojii guddaadhaa fi hojii dinagdee biyyattii kan hojjetaa ture dhaabbata amantaati. Mootummaa biratti dhaabbati amantaa mootummaadha wajjin ta'uudhaan hojii dinagdee guddaa hojjetaa turaniiru.
ammas hojiin kun itti fufuu qaba. Gama dinagdee amma jiruun yoo fudhattee ilaalte mootummaan dinagdee waaltaa yookiin immoo ol ka'iinsa jedhamu mata duree ol ka'iinsa jedhamuun mootummaan hojjetaa jira. Keessumaa barri kun bara ol ka'iinsa Itoophiyaati. Har'a magaalaa Finfinnee keessa ani mataan koo amma yeroo iddoo tokko GPS nan deema narkaa bade. Yoo xiqqate waggaa 20 waliin jiraadha Finfinnee keessa. Misooma achi keessatti hojjetameen hojjetame irraa kan ka'e isuma dhugumaan sitti iddoon itti GPS deemu jira. Magaalaa Finfinnee keessa garuu waggaa 20 waliin jiraadheera. Maanni kuni har'a waan argite bor jijjiirama bira argita. Bor waan haaraa argita. Nageenyi kana caala yoo waaraa immoo misoomni kun itti fufaa jechuudha. An kan na ajaa'ibee otoo baadiyyaan akka kanatti godinni garaagaraa naannoon garaagaraa jeequmsa keessa jiru jeequmsa naannoo Amaaraa jiru beetta naannoo Oromiyaa naannoo Tigraay jeequmsawwan kana hundumaa keessa dhaabbatee mootummaan erga jijjiirama kana fide waggaa xiqqoo kana keessatti otoo biyyi kun guutummaan nagaa ta'e maal hojjetaan jedhan. Kun immoo magaalota hafan keessatti babal'achuudhaaf yoo nagaan jiraatedha. Yeroo isaan hojii kana hojjetanii nu warri abbootii amantaas hojii kana waan hojjechuu qabnu hojjechuutu nurra jiraata. Isa isaan hojjetan kana immoo gatii dhabsiisuun nurra hin jiraatu jechuudha. Kun siyaasas miti dinagdee biyyaati. Hojiin misoomaa kun akka babal'atuu fi nageenyi caalmaatti waara'uu qabaa jettan. Baay'ee isa kana caalaatti jechuudha. Magaalaa Finfinnee keessa taate Finfinnee matti gaafa wookii baatu maal jechuudha. Sasila iddoo biraa deemtu, sasila magaalaa biraa deemtu. Sasila amma dur Dubaay nan naqa warreen nammaa fe Dubaay namma isaadha namoonni. Asu Dubaay ta'e ka maal jedhatta. Moolii ilaaluu deemtu as jira, bishaan ilaaluu as jira. Wanti uumamaan Itoophiyaan qabdu as miti jechuudha waan guddaadha. Otoo nageenyi immoo kana caalaa ta'e. Otoo dhiifamni kun namni hundumtuu garaa dhiifama walii qabaatee abbootiin amantaa kun walitti dhufanii mari'atanii amma nuti duwwaan ga'oo miti. Fakkeenyaaf akka aanaatti akka godinaatti akka caasaa jiruutti abbootiin amantaa garaagaraa kun walitti dhufanii mari'atanii tokkoomuu isaanii argisiisanii namoota immoo tokkummaa kanan jaallanne yookiin misooma kana nageenya kanan jaallanne immoo gorsuudhaan amma sila abbaan faa waa dubbataniiru waa'ee dhugaa dhabuu kana dhiifamaan irra walii darbame inni tokko balleesse isa tokkotti immoo dhiifamaan irra darbame otoo namni hundumtuu gara nageenyaatti deebi'e harki nagaa jibbu kun otoo gara nagaatti deebi'e maal hojjeta otoo harka muraasaan amma harka tokkoon nageenya eegsisaa harka tokkoon misooma qooda hojjetan kana otoo harki lamman misooma hojjetee maaltu ta'a wanta jedhamu yaaduun baay'ee namatti cima jechaan ibsuun baay'ee ulfaata. Kanaaf irra caalaa dhimma nageenyaa kanarratti gadi fageenyaan nuti warra abbootii amantaas ta'ee hordoftoonni nuti eelaa jiranis dhimma nagaa kana haala salphaatti qabuun nurra hin jiraatu jechuudha. Dhumarratti waan hafee fi dhaamsa jettanii yaaddan yoo qabaattan. Uummata tokko taasisuu irratti misooma waliin hojjechuu irratti biyya ijaaruu keessatti biyya tokkoomsuu irratti nageenyi barbaachisaadha. Kanaaf ani saba Itoophiyaa saba naannoo keenya dhaamsuu kan hin barbaadu nageenyi kun itti fufsi tokko keenya abbootii amantaa ta'uun ta'in nuu duuba kan jiranii Itoophiyaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa warra ta'ani hundumtu kaabaaf kibba lixa ba'aa warra jiranii nageenya kana tumsuu qabu. Namoonni waan dagannee dhiifnu miti waan ila Waaqayyoon mootummaa gaafa uumuu ofuma isaa yeroo isaa guyyaa isaa safaretti kenneera. Nuti irraa iyyinees iyyuu baannees waan bu'aa buufnu hin qabnu. Kanaaf mootummaa jiru faana misooma irratti nageenya irratti hojjechuu qabna. Tokko taane isa garaa keessa wal sodaannu dhiifne ifaaf iftoomina dubbanni afaan tokko taaneet biyyittii kana jaaruu keessatti gahee keenya akka amantaattis akka nama dhuunfaattis gahee keenya haasa'uu qabna gahee keenya haasofne. Mootummaan qofa hojjechaa jira yeroo amma. Kunis abbootii amantaa immoo miliyoona meeqatu amantaa ortodoksii jala jira. Hiriirsifachuu qabna. Nageenya irratti misooma irratti hiriirsuu qabna. Malee akkasumas zimjenneetti ilaaluu micha televezyiiniidhaan ilaaluu miti. Eengadda baalee bu'aniiru. Amma hidhicha laga Abbaayyaa kana jaarame xumurame eenyuyyuun xumuru kana keessatti eenyuun xumura birriin isaa eessaa dhufe nageenyi isaa eessaa dhufe takkatti ijaare ammas immoo gaaziin ba'aa jira boorimoo kan biraatu yaadamaa jira namoonni warra dadhabaa jiranii nageenya kana hin booraa jedhanii warra abdii godhatanii jiraatanii abdii keessan dhiisaa yaa obbolaa koo caakkaa keessa warra jirtanii magaalli toleera
magaalli miidhageera magaalli bareedeera koottaa ofuman dhadhabiina umrii keessan bosona keessatti hin fixinaadha ani kana dhaamsan barbaade. Miidiyaan adda addaa waan inni haasa'u hin beekna kanallee biruma taranii rakkoo adda addaa kan biyya keessa jirullee ka alaa itti duulus bira taranii waan kana ka hojjetan yoo nageenni tasgabbaan uumame immoo kana 3-4 dachaa hojjetan. Amma Baaleen muummichi ministeeraa gadda achi dhaqanii Baaleen odoo hin misoomsine Itoophiyaa misoomsina jechuun dogongora. Biyya bareedduu tana biyya bal'oo tana biyya seena qabeessa ho'itii jedhan baay'ee ilaalchi jiru fagoo jecha ilaalchi jiru fagoo duraan namni waanuma magaalaa Finfinnee sanuma dubbata amma kun no deemanii lafaa gana fagaatu kana keessa deemanii ummata ofii keessa dhaabbatanii akkasitti ummata kanaa mooraalii jallisii meeqa kanaafi wanni jennu amma dhumarratti abbaan amantii dhimma kana hubatee hawaasa isa duuba jiru kana hubachiisu hawaasa kana hubachiisu dargaggeessa hubachiisu dargaggeetti hubachiisu abbaan amantii abbaadhaa jennee jirra abarruufi jallinni tokko yoo argame amma mucaan yoo beelahe kan nyaachisu abbaa garuu naamusni isaa yoo badeennu itti gaafatama abbaa amantiitu itti gaafatama qajeelcha isarraa fudhata kanam abbaanu isarraa fudhata kanaaf misooma irratti illee gaheen abbaa amantii guddaadha guddina ilma ijoollee keessatti illee abbaan amantii hayyoota kallattii qabsiisuu keessatti illee abbaan amantii gahee guddaa qaba abbaan amantii gahee guddaa qaba gahee ofiiti gahee keessan bahaa jennaan. Biyyi sun immoo rakkoo kana keessatti hagana kan hojjetamee uduu nageenyi jiraate immoo hagam biyyi kun dachaadhaan hojjetamuu akka danda'us achi ilaallee nutti mul'ata. Kanaafuu amma warri akka hawaasni illee akka mootummaatitti illee wanni hunduu amma wanni xiyyeeffannaa kennamee fi caalatti irratti hojjetamee yaabuu jedhamee yaadamu waa'ee nagaa kun nageenyi amansiisaan hoggaa jiraate wanni hunduu gammachiisa yaada irratti warri amantoota waan danda'an akka hojjetuu qaban isaanis dubbatan irratti walii gallee irraa kanaafuu dhugaan immoo wanni hunduu wanni argatu hunduu wareegama barbaada. Dhugaa sana deebisuudhaaf nagaa kana deebisuudhaaf wareegama kafaluu qabnutu jira. Itti rakkatuu qabna, itti beela'uu qabna, waan tokko itti dhabuu danda'uu qabna. Uummanni keenya kun tasgabbii argatee jaalalaan nagaan akka jiraatu gochuu irratti waan isin nu gargaaree nu saga dandeenyee hin hojjannaa yaadayyoon qabaa galatooma. Ulfaadha kabajamtoota abbootii amantaa. Abbaa amantaa Ortodoksii, Islaamaa, Pirootestaantii fi waaqeffannaa irraa stuudiyoo OBN'tti argamtanii yaada bal'aa bilchaataa hordoftoota OBN'if qooduu keessaniif hedduu sin galateeffadhaa galatoomaa horaa deebanaa. Galatoomaa sinis jiraadha. Kabajamtoota hordoftoota kennaa ardaa marii kennaan dhimma nagaa irratti abbootii amantaa stuudiyootti affeerachuun kasin biraan geenne ka hagammaa hordoftan ture. Qophicha ogeeyyii tamsaasaa hunda waliin ta'ee kasin biraan ga'e an Waareeyyoo biti. Qophiileen OBN afan immoo itti fufuu daawwadhaa horaa deebanaa.